Hashama harka fuudhee kabajamtoota hordoftoota YouTube kiyyaa nageenya waaqayyo isin yaa baay'atu. Akkam jirtu ani baay'ee nagaa koo jira galata waaqayyoo baga jiraatan isinis warroonni mana kiyyaa faaraa wataatan gaa subscribe like share gochuudhaan gara maatii kiyyaatti makamaa akkasumas immoo hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatina. Sababuma adda addaatiin badee kanan ture kana booda rabbiin jedhee dhufuu yaala hin baduu isiniin jedha. Egaa ka guyyaa har'aa dhimma ayyuu irratti kan dubbachuu dhufe. Ayyuun namummaa yookaan jaalalaan osoo hin ta'in qarshiidhaaf yookaan immoo qabeenyaaf akka saayidoo jaalattee yookaan immoo akka saayidootti heerumte ifa bahee jira jechuudha. Viidiyoo har'atti gadhiisan isin hundumtuu yoo agartanii ammas immoo viidiyichamee xiqqishuushiin dhaggeeffattu jechuudha. Dhugaa waaqayyoo baay'ee tokko na ajaa'ibe. Namni jechuun jaalalli yeroo har'aa qarshiidhaaf yookaan immoo qabeenyaaf jecha bicha nama jaalachuu ta'e warri qabeenya hin qabne warri harka qalleessi kan akka keenyaa kunoo akkamitti jiraan nama jedhutti jechuudha. Gaafa viidiyoo dhoksaadhaan gaashii waraabdu hiriyaan ishee wantoota adda addaati kan ishiin haasofte jechuudha. Mee sanas ta'e kana viidiyoo shoortii mee dhaggeeffadha wanti deebina. Saayid akkuma beektu biyya alaa jira mini sammuun akka waan gaarii akka hin jirre hin hubatta akka nama marataa ta'eeram dubbachuudhaaf iyyuu natti ulfaata. Nama mallaqa of harka uummata akka hin qabu. Inni immoo tuyyuu biyya san Yemen gadhiisee Itoophiyaa galuu qaba. Kan siif hin bilbilleef immoo engaddaa fi sadduuba atiif Sumayyaa gidduu waan uumamee beektamine. Kanaaf osoo ayyuu afi bilbilee bilbila naaf hin kaastu waan jedhee yaadee fanatti bilbilee malee dhimma biraaf miti. Kanallee hubachuu fi qabda. Inni gatii mallaqa hin qabneef immoo tuyyuu mallaqa siif kenneera mini gara 1800 raamsa. Kanaaf isa hundaa miti. Inni hin rifatiin lakki. 1780 taati. Isheedhaaf tikkeeta murree fi maali'aa fi gara biyyatti haadhu akka dhufuun goonuuf. Yaaddeef. Barariin isaa immoo tuyyuu daayirektiin argamu si galee tiraanzitii ani waan ta'eef. Maal si galcha? Indeechi. Akkaawuntii keessatti maallaqa meeqa jira? Si agarsiisu koodii koon beektamaniire. Ana akkaawuntii ilaali. Hoo dandeechi. Tikkeetti murii fitoo. Haya. Saayid. Haadha manaa jaalatamtuu ta'e ayyuun ta'e tikkeettii si murtee akka daftee dhuftu 80 baastee si waamte hodhu jedhitoo kana naa oolmaa gaarii kana naa ool asitti dhuftee isaaf hunda xiqqishuu kana baasuma siin galchu. Egaa akkuma agartan yookaan immoo akkuma viidiyoo gabaabatti isinii teessise dhaggeeffattanidha. Waan hedduudha dhugaa waaqayyoo kan irraa baratamus waan hedduudhas kan nama ajaa'ibu jechuudha. Egaa akkuma jalqaba irratti yookaan immoo viidiyoo isaanii YouTube isaanii jalatti ilaaltu abdiin qaba. Akkuma isheen gaa Saayidoon biyya Yemen keessatti rakkatee qarshii dhabee qarshii waan dhabeef achi keessatti maraatee yookaan immoo maraachuuf akka nama sammuun isaa sirrii hin taanetti dhiphatee ala rafaa jira. Qarshii osoo hin deemin qarshii naa dabarsi deemettan yeroo duraas viidiyoo san dhaggeeffattanii jirtu yookaan ilaaltanii jirtu abdiin qaba. Kanaaf gaa qarshii 800 naannoo birii 800 akka micoon dubbatetti jechuudha kan inni isheedhaaf tiraansfartii taasise. Gaafa sana immoo har'a hiriyaan ishee kana siistama Saayidoo wajjin tumanidha. Hiriyaan ishee tun yaamtee egaa gaa yaamtee Saayidoon biyya Yemen keessatti rakkachaa jira. Qarshii sii dabarse sana keessaa 70,000 80,000 ergii fi waan tikkeetti gara keetti yookaan immoo gara Adaamaatti yaadeebi'u jettiini jechuudha. Gaafa ishiin akkana jettuuni ati yoo anaa yaaddee qarshii Saayidoon naaf kennee miti yookaan immoo qarshii Saayidoon tiraansfartii naa taasisee miti ofii keetiif akkaawuntii keetirraa qarshii qabdu yookaan immoo baankii keetirraa qarshii qabdu baasii 70,000 80,000 Saayidoodha tikkeettii murii oolmaa kana anaaf naa ooli. Hiriummaa anaaf agarsiisi oolmaa hiriummaa natti agarsiisi Saayidoo kiyya naaf fidi jettiin jechuudha. Inni kunika yoo barbaadeyyuu yoo du'e yoo barbaadeyyuu yoo jiraate anaaf dantaa mitiidha. Inni kun maal agarsiisa Saayidoo namummaa isaa jaalachuu osoo hin ta'in qabeenya isaa jaalattee jechuudha. Ayyuun kan dhagte Saayidoon jireenya ho'aa bultii ho'aa qabeenya olii ijoollee isaa wajjin osoo gammadu jidduu kanatti kan seenee ishee Saayidoo fi Sumayyaallee kan adda baase akkasumas immoo jireenya isaanii kan booresse sababni duraa yookaan immoo balleessituun ayyuudha jechuudha. Kana eenyumtuu hin beeka namni kamiyyuu murteessuu yookaan immoo
ilaaluu kan danda'udha yookaan amanuu kan danda'udha jechuudha. So ammas immoo ayyuurraa wanti beekamu yookaan immoo wanti argamaa jiru qabeenya jechuudha kan ishee Saayidoo bira dhaqxe. Kuni maaliif ta'e dhalli namaa maaliif baqa qabeenyi yoo jiraate kana duras yoo yaadattanii jiraattanii mana Sumayyaadhaa bitte maqaa kiyyatti zoorsi. Torbee lama boodayyuu torbee lamaayyuu gahuu dhiisuu dandeessa. Torbee lama boodayyuu du'uu dandeessa jechuudha. Viidiyoo irratti Saayidoodhaan akkan akkas jette. Kanaaf ayyuu walumaa galatti Saayidoon jiraatee jiraachuu baatee ishiidhaaf dhimma miti. Qabeenya isaati kan ishiin barbaaddu. Erga mana sannaa zoorsettee ni lola kaastee guyyaa lama booda riil isteetii bichisiistee jechuudha Saayidoo. Abbaa kifilii 3 riil isteetii bichisiiftee jechuudha. Finfinneerra. Kanaaf baqa wanta hundumaa haaloodhaan deemti. Akkasumas immoo garri ishiin caalu yookaan immoo fedhiin ishii qabeenya malee jaalala miti yookaan immoo nama miti. Namummaa caalchiftee jaalala qulqulluu caalchiftee kan ishiin jaalatu qabeenya. Ammas immoo Saayidoo kan itti dhufte qabeenya jechuudha. Namni shakkii yookaan hamii osoo hin taane ifaan ifatti kan ishiin mul'istee jechuudha. An inni qarshii inni tiraansfarti naa taasise baasee tikkeettii isaaf fiduuni ati qarshii kee baasee tikkeettii murii Saayidoo fidii jettiin hiriyaa ishiitiin jechuudha. Saayidoon kun osoo innuyyuu hin rakkannee siistama jaraa laaluu fi innuyyuu hin rakkatu osoo innuyyuu rakkatee dhimma isaa dhana birrii naa dabarseera akkaawuntii isaatirraa riil isteetii naa bitee jira. Yuutuubii kiyya hojjetachaa suutee dheenan kaffalaa qabeenya mana kiyya keessan jira. Waan akkasititti amanteeti malee inni abbaan mana kiyya akkana ta'e yookaan immoo inni achi xiphatee jira. Jaarsa kiyyaaf jecha anan hin jiraan isattan dhufee isan qaba jettee nama yaadduu miti jechuudha ayyuun. Gizee tokko tokko dubartummaa nama jibbisiisa jechuudha. Akkasumas immoo aga kana mara nu garaa jabaanna yookaan immoo aga kana mara amma jennee ta'uuf jibbi nuti geenya jechuudha. Hunduma keenya dubartii kan jedhamtu hunduma osoo hin ta'in keessaa harka 100 keessaa harki 25 harki wanta akkasii kun heenuma jira jechuudha. Fakkeenya akka ayyuu tanafaa jechuudha. So wanta akkana ta'uun hin barbaachisu. Ani amma akka ilaalcha kiyyaatti gaafa yaadu amala akkanaatiin gaafa itti fuftu walitti dhufeenyi yookaan araarri Sumayyaa fi Saayidoo adda fagaachaa deema. Innis ijoollee isaa dhabee ishiinis immoo bultii ishii ho'aa sana dhabdee adda fagaachaa deema malee wanti walitti dhufuun jiru jechuudha. Maaliif akka adurree fi qeerransaatitti jechuudha kan isaan wal ilaalan keessattuu ayyuun jechuudha. Badaadha kan isheen Sumayyaa jibbitu. Kan hundumaayyuu badii kan hojjete ayyuudha. Ammas immoo haadha manaa isaatiin kan adda fageessaa jiru Sumayyaas kan garaa jabeessaa jiru ilaalcha fi dubbii yookaan immoo jechoota ishiin fayyadamtee baatee miidiyaa irratti dubbattudha. Kan Sumayyaa garaa jabeesse Saayidootti jabaatte malee Saayidoo isheedhaaf abbaa manaa jalqabaati abbaa ijoollee isheetii kan hunda garaatti jabaatti jedhee hin yaadu. Kanas osoo ta'uu baatte egaa miidiyaan keenyallee xixiqqaadha eenyumtu biraan hin ga'u akka yaada kiyyaatti garuu dubbachuun barbaada. Akka dhuunfaa kiyyaatitti akkas ta'uun barbaachisaa miti. Ofitti deebi'uu yookaan immoo amaloota adda addaati gaa akka Saayidoon jedhus kaameeraa duubatti wanta kana caalu kan dalagamaa jiru kan wal lollu kan ishiin gootu aga sanuu gorsaan jira kaameeraa irrattis mul'achaa jira kan argaa jirra. Ayyuun gad deebitee akka nama daa'ima dhoqqeedhaan taphataniiti kan ishiin jettu dubbiin ishii tilmaaman qabu kun dubbatamuu qabu jettee kan deeffattu miti zimmetee kaastee akka dhoqqeetti laxxafti. Innumaayyuu yeroo tokko gaafa yaadu bultiin maal akka ta'e waan beektuyyuu natti fakkaachaa hin jiru. So akkas ta'uu shaggaa miti namni ayyuu laaltanii ishirra waan hedduu barattu maalis yoo ta'e maal qabeenyi fixeensa ganamaati. Qabeenyi ni bada ni dhufa. Yoo jaalalli jiraate yoo fayyaan jiraate qabeenya caalu ganzaba osoo hin taane fayyaadha. Yoo fayyaan jiraate yoo rabbiin fayyaa nu taasisee fayyaadhaan jiraanne qabeenyi sun hin dhufa. Hin badas qabeenyi fixeensi ganama ni qora yeroo aduun itti ba'e gogee bada. So qabeenyis akkasi. Qabeenya ittiin amanini qabeenya kana asiin jettee bakka osoo gara hundaan Saayidoodhaaf fidi kana birrii qabda amma kanarraa akkaawuntii kanarraa qabda. Osoo jettee isa dursistu waan hin beekanii waan tokko nama qunnamuu danda'a. Garuu immoo qabeenya kanarra kan dursu gaarummaadha. Gaarummaa kee amala kee sirreeffadhu. Haadha manaa tokkoffaayyuu dirqama haati manaa tokkoffaan jaalatamuu qabdi. Gahee mataa ishee argachuu qabdi. Jaalala ijoollee isaa innis argachuu qaba. Kanaaf amala kee sirreeffattee Sumayyaan dhiifama biraan dabartu garaan ishii gara laaftudha. Jechoota xixiqqii galchee malee garaa laafti. Kanaaf dubbii hundaa wanta hundumaayyuu kan balleeche sidha ayyuu sidha
ammas immoo kan sirreessuu danda'u sidha. Pilis amala kee kana dhiisi. Abbaas ijoolleerraa adda fageessitee yaaddoo fi dhiphuudhaan hin jiraachisini. Haadhas immoo haadha manaas immoo abbaa manaarraa adda fageessitee bultii namaa keessatti aarii hin galchini. Yoo sii danda'ame humna keetii ol humna Saidoon humna isaatii ol yoo ta'e jireenya kee keessaa bahee ananatti tola maaliif jidduutti kan dararamaa jiru Saidoodha jechuudha. Machees osoo yaa hiikamu jedhamee sumatu isarraa adda ba'a malee haati daa'imaa isarraa adda baatu maaliif qaqaa cawataa yookaan immoo dubbii ijoollee kan taphachaa jiru kan bakka waan hunda waliin marqaa jiru ayyuu sidha waan ta'eef jechuudha. So bultii namaa diiguun bultii namaa seenanii jeequun boru namatti deebi'een ittiin nama rakkisa waan ta'eef akkas godhuun gaarii miti dhaamsa kiyya. Mee waan itti fufummoo hin laalla. Ayyuun gaafa akkasumatti tilmaama waan amala ishii sirreeffattus miti. Saidoo obsa siifaa kennu murtiisi bira waan murteeffatu situ beeka. Sumayyaan immoo nama afaan hin dubbatee gochaan agarsiistudha. Dhugumatti jagnaadha. Kanas ta'ee sana dhuma keessan Saidoo fi Sumayyaan nama tokko kan immoo akka duraanitti bultii isaanii ho'attu osoo deebi'anii ani gammachuun qaba. Sanis ta'ee kana Waaqayyo gara jaalalaatiif furmaata isinii haa fidu jechuun jaaladha. Egaa viidiyoon guyyaa irraa qabadhee dhufe kana fakkaata. Viidiyoo itti aanutti immoo hanga walitti deemnutti nagaatti tura. Subscribe naa godhaa please. Anis yaa'uga mana hambaa keessa jirreen beektanii. Kanumaaf natti mijachuu didee yoo Waaqayyo jedhe immoo yoo dafee deebi'uu nan yaala. Subscribe naa godhaa like share gochuu hin dagatinaa. Guddaa sin jaaladha. Bye bye.